Ay nagaan siniif haa ta'u hordoftoota amboo YouTube akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii isiniin jedha. Anis nagaa kootii obboleettiin keessan nagaa guutuun qabaa isiniin jedha. Akkam jirtu baga jiraattanii isiniin jechuu jaaladha. Egaa akkasuma obboloota koo hordoftoota amboo YouTube kan taatanii egaa har'a nama haaraan isinii fidee dhufe jechuudha. Namni haaraan kunis hajjii namni wallaaltanii jirtan natti fakkaata warri YouTube qabdanis warri hin qabnes. Egaa gurbaan kuni baay'uma jechuudha. Dhiira baay'ee jallataa. Dhiira baay'uma tokko nama sodaachisuudha jechuudha hordoftoota koo. Egaa akkuma beekamu jaarsa caaltuuti jechuudha. Abbaa manaa caaltuuti. Egaa caaltuudhaanii wal lolanii addaan jiru jechuudha caaltuudhaanii. Amma immoo maal godhaa waggaa kana ijoo mucaa jalaa fudhateeti boochisaa ture jechuudha. Daa'ima ishii jalaa dhoksee baranallee giddiidhaan immoo harkaa deeffattee fudhattee seeraan harkaa fudhattee jennaan immoo ammallee deebisee daa'ima ishii ayyaana ramadaanaa kana keessa ishiin hin dhukkubsatti. Daa'ima ishii jalaa fudhatee ammallee boochisaa jira jechuudha hordoftoota koo. Kanarratti waan nan jechuu barbaade tokko yaa obboloota koo jechuudha gaafa manaa baanu nuti dalagachuudhaaf of jijjiiruudhaan manaa baanee jechuudha. Garuu rabbiin dhiira akkanaa jechuudha waan namatti hin qabini. Rabbiin namatti hin qabini dhiira araddaa isaan sodaanne, dhiira biyya isaan sodaanne, dhiira haadhaaf abbaa isaan kabajne, dhiira amantaa isaan sodaanne. Rabbiin kan akkanaa zaalima namatti hin qabini yaa obbolaa koo jechuudha. Rabbiin isinitti hin qabini carraanii dubartiidha. Iddoo nama geessuun beekamu, iddoo inni nama dhaabuun beekamu carraan ofii waan ta'eefi. Kanaafi kuna ammallee kaamilaan jechuudha kadhataa jirti jechuudha. Kaamilaan akkuma isin argitanii bira teessee ishii shugguxiidhaan doorsisee irraa ilmoo fudhatee bira teessee kunoo isgoo jettee sagadaa jirti jechuudha. Kadhataa jirti. Ilmoo kana maaloo deebisiifi maaloo ilmoo kana deebisiifi jetti. Caaltuun immoo ammallee ilmoo isaa garaatti baattee lubbuu lamaan jirti jechuudha hordoftoota koo. Rabbiin kan akkanaa abbaa manaa akkanaa rabbiin namatti hin qabini. Abbaan manaa obboleessa namaa ta'a, haadha namaa ta'a, abbaa namaa ta'a. Kafana ofiiti abbaan manaa ofii jechuudha. Abbaa manaa gaarii rabbiinoo namatti qabe hundumaa ofiiti jechuudha. Abbaan manaa gaariini garuu abbaa manaa akkanaa abbaa manaa mitiiti inni kuni. Rabbiin humti namaa oolchu yaa obbolaa koo jechuudha. Rabbiin carraa keessan akka carraa caaltuun godhiniin siniin jedha obbolaa kiyya. Egaa kan akkanaa rabbiin namaa oolchuun siniin jedha hordoftoota amboo YouTube kan taatanii kuni baay'uma tokko waan nama sururu jechuudha. Waan ilma namaarraa hin eegamne waan keessattuu immoo dhiirarraa hin eegamne jechuudha. Waan inni hojjetu baay'uma waan nama jibbisiisu jechuudha. Waan nama jibbisiisu waan jibbamaa ta'e kan inni hojjetu yeroo mara dubartoota irratti jechuudha. Ani dhiirri madadaan akka gurbaa kanaa otoo ta'e ani hin beeku dubartoonni waan ta'an dhugaa rabbii jechuudha. Baay'ee nama surura baay'ee wanni inni hojjetu hojiinsaa hundi. Egaa hordoftoota koo rabbiin kan akkanaan waa oolchuun siniin jedha. Carraa akkanaa rabbiin namaaf hin kennini. Kan akkanaatti rabbiin nama hin qabiniin siniin jedha. Egaa rabbumatu kanatti nama hin qabin